In a small rural town, 400 kilometers from Ethiopia's capital, clean water was once only a dream. Every drop costs time, health, and hope. Duraan bishaan kana jechuudha baay'ee rakkataa turre bishaan kana naannoo kana keessatti rakkinni bishaanii baay'ee nurra gahaa ture kanaan dura jechuudha. Haati keenya warri dadhabaan illee jechuudha bishaan jaarkaanii dugdatti baatanii bishaan naannoo daqiiqaa 40 ol kan ta'u bishaan qulqulluu hin taane kana gaafa achi deemne isaayyuu bishaan qulqullina hin qabne gaafa deemne waraabbannee dhufnu jechuudha. Bishaanichi yommuu dhugamu qulqullina hin qabu waan ta'eef maatii koo keessaas nama hedduutu waa'ee qulqullina bishaanii kanaan rakkachaa ture. Namni waa'ee garaa keessas illee hin dhukkubsatin hin jiru bishaan qulqulluu hin taane dhugee jechuudha. የዚህ ውሃ ምስረታ ዋናውና ትልቁ ዓላማ ማህበረሰቡንና ህፃናትን ለማገልገል ታስቦ የታቀደ ነው። ከዚህ በፊት ንጹህ ውሃ አያገኙም ነበረ። ንጹህ ውሃ በመጠጣታቸው ጤናማ ማህበረሰብን እንዲያፈሩና ጤናማ ህፃናት እንዲሆኑ አድርጓል። በተጨማሪ ደግሞ ህፃናት ትምህርት ቤት ውስጥ ንጹህ ውሃ እንዲያገኙና ከትምህርት ገበታቸው ላይ እንዳይሄዱ አድርጓል። Today, clean water is the new reality of the town. Children are happier and healthier. Bishaan qulqulluu kana argachuu jechuun anaaf akka jireenya kootiitti baay'ee isaa natti tole jechuudha. Akka mataa kootiitti illee jechuudha. Bishaan qulqulluu kana argachuu keenyaaf parsantii 100% jechuudha. Akka waan jireenyi hundi nutti tole natti fakkaate jechuudha. Duraan rakkachaa waan turreef amma bakka waan gaariitti baanee waan jirruuf bishaan qulqulluu kana argachuu kootti baay'een gammadaa isinis baay'een galateeffadhaan jedha. Water is more than a drink. It is the bond that connects us all, the need every human shares.